nama tanagareen assalamu alaykum akka boltan nagaa oltane taan ummata nagar jarillee harfi qofa nu ergan qubeelee jarillee jirani bar qubee nu ergane qubee waan ajaa'iba bara namni qabatama wal agarre ka garuu namni kumaatamni miliyoonni istaadiyeemii tokko keessa taa'u tokkochi wal ergu garuu rabbiin akkas godhe ofi istaadiyeemii tokko keessa ta'a namni kumaatamni addunyaa tan hundarra isaan wal argu nam tokko waan ajaa'ibaati waan tokko aadaa nutti tahee ajaa'ibuu irraa nu dabarse malee waan ajaa'ibanii beeke addunyaa kana keessa addunyaa kana keessa ani waan haga neetworkii konekshiniin ajaa'ibu jiru ana manam xayyaara konkolaataadhaami ani waan haga neetworkiin ajaa'ibu jiru neetworkiin konekshiniin addunyaa wali hidhu kun waggaa 300-400 dura nama tokko sagalee isaa Ameerikaa irraa Itoophiyaa dhageessee yoo jedhan fudhata hin fudhatu waggaa 300-400 irraa Ameerikaa irraa Itoophiyaa sagalee isaa dhagee mu'jizaata karaamaata keessa ture dur ulamaani wanni adda godhan mu'jizaa fi karaamaan mu'jizaan zamanni fedhellee yoo dhufu waan akka isaa fiduu hin danda'u jedhan karaamaan immoo yeroo san qofa irratti gabaabbataadhaan hedduminaan fakkeenyaaf amma sagalee Umar sagalee Madiinarraa sagaleen isaa Faarisitti dhagahamtee jirti gaafa yaa saariyaat aljabal yaa saariyaa aljabal jedheen sani Madiinarraa sagaleen isaa achitti dhagahame lafa kiiloomeetirii 1000tti karaama har'a immoo sagalee nama tokko waraana itti ajajju asirraa Faarisitti Awurooppaatti waraana itti ajajju ajaa'iban ta'u kanaafuu ulamaani maal jedhan karaamaan waa yeroo sanii fakkeenyaaf amma Maryamiin fudha Nabi Zakariyaan kullamaa dakhala alayhaa Zakariyaa المحرابة وجد عندها رزقا ويتبرى سيني جدو هندا نياتا قصا كان بر أرق نقافته أن لك هذا السفد كان قالت هو من عند الله ما لرجع أنه لمعني ولا تفسيره نياتا جن بونا كيسا يسي جن نياتو نياتا جن كيسا يسي بونا نياتو أرجعن هر أجرو أتاكلتي بونا جن كيسا نياتا نيسي ريجي جرار كرامان سوني يروسان قفاف مالي زمني أدرج الجيرام كرامان الجيرام هذا وني كراما في معجزات دور وكان هذا معجزات نبيوتا في كراما ما برا ورا نبيوت كل معجزات كل كرامة مقتبس من كرامة نبي هذا من كثير معجزات نكشف من وانا كان دبت في الدنيا كان كيس سوان هجني تركينا أجاب قبول سجلي إلما ما كان هندا ولا شيء هرني تيار إنسان سجوا وصويني راداري أرديش تيار كردي من قبو دوني إنسان سجوا لما فات طيارنا أجايبا واللي قالتي وانا أجايبا سنتاري وانا دبتشو بربادي أستاذنا الجاش أستي وايد إما قلانا والقبتو بشان قبا جرا وايد قلانا دبتيتوري بإثيوبياني بركو سجل تامي سدي قلانا قبدي قاف أسبي في مسوان نشوف مين التراني فراتين جتشو إنك أبدي تري برا ميكا برا كل سجل تامي سدي وقام يدرجو وقادك دمي وي أكسر رجو إرجع إثيوبياني كرا التراتين كلتي لما نشوف مين بيا حبيسة بيا هدمتو بيون الدنيا كسر ميك بيا ربة كوف سجل تامي شان تجر بيا ربة كوف سجل تامي سدي بكمتين كنا ما فيك فلسطين يو أما الدنيا كجتوك بكمتي كانت بيا ربة كوفي سجلتم أفرت عجو بيجي بكمتي الدنيا كبدو ربة كوفي سجلتم سدي كان كيس بيجي جلانا نكمل نبي أفرتم أفر كيس هتك إثيوبيان بيجي جلانا نكمل كيس جرتي دراني مو جلانا نكبدي حق عن اللي سهران اللي سينان اللي نكبدي سيناتاتو وقام دي دمي ويدرا سيراتاتو اللي بيجي لمي ربة كوفي بيجي لمي مليون ربة كوفي أباتشو وجي قلانا أبو جتشون دؤا قلانا كلتي من دؤا كلتي ما لا قلانا أبون ميجان الدنيا سجرا وري سياساني هاسها تنتلتوني بيا كيساني هاسهني قلانا أبون لبو بك حفورة تليس تفورة أبون هرأ إثيوبيا كيس واني سببني كونكولان قاتين إساق أجلي تعرفت كمان هنقفت سببا قلانا كركرة أبوتي هلا قلانا كجدان كان أبو الرا فكينيا إثيوبيا نما مليون ربة كوفي سجلتني من مليون ربة كوفي صدما قبدي كونكولاتا إثيوبيا كيس جروا أجبركم على ما في دقدمي أفريقيا كلاكوس أوروبا كونكولاتا مليون كوفي كم دبلا وقف كونكولاتا مليون كوفي كم دبلا وقف أمتا مليون ربة كوفي صدما في كونكولاتا مليون تكافتوك على ما والمدى لوميتي وانت كان أقول سببه لا قلانا أبو الراتق مصيبان إساتك يوم بيكس اللي جراتشو الجين سببه
hulaa galaanaa dhabuutiin akka itti konkolaataa kana galfattu jiru. Fakkeenya Keeniyaa fudhadha. Keeniyaan nama miliyoona 55 qofa jira. Konkolaataa miliyoona 5 jira. Miliyoona 55 konkolaataa miliyoona 5 nama 7 badaa jechuudha. Itoophiyaan miliyoona 100 fiistomni konkolaataa miliyoona takkaa fi 200 qabdi jechuun yoo walirra hirre nama makiinaa tokko nama 100 yaabbatu jechuudha. Har'a gatii qaaliin ta'ama wantoota jireenyaa keessaa tokko konkolaataa kaase. Itoophiyaan akkaatti lafarra jirti. Nama lammi miilaan lafarra yaa'u jedhamuun uummata miilaan lafarra yaa'u jedhamuun akka lafarra jirti. Uummata miliyoona 130 miilaan lafarra yaa'u. Wanti kan hunda godhe maali? Gatiin wanti hulaa galaanaa dhabuudhaan qaala'insa jireenyaa kallattii hundaan fida. Itoophiyaan harka keessaa 95 daldalli isii karaa Jibuutiitiin gala. Jibuutiin immoo ardii san kireeffatteeti. Kiraan lafa sanii osoo waciin isaa mallaqni achi bahu kifiyyaan lafa sanitti bahu gara biyyaa deebi'e. Har'a biyya misoomsa. Karaa saniin bar hulaa galaanaa dhabuun tokkoffaa bilisummaa biyyummaatus dhogga. Akkamitti hulaa galaanaan qabduun biyya hundaan marfamte meeshaa waraanaa galfatu hin dandeessu. Dhiibbaa siyaasaa irratti osoo biyya tokko wal dhabde ollaadhaan yeroo sanitti afaan si cufan. Daldalli qaxxaamuruu danda'u. Osoo Itoophiyaan Jibuutii wal dhabde kaatee isaa wagaladha. Galgala har'aa kana jiruun waan biraa ta'a. Guyyaa riqicha Jibuutii jedharraa beeltee asii nama eegalatu. Asii eegalachuu. Qaala'insi jireenyaa siyaasa irratti dhiibbaa qaba. Dinagdee irratti dhiibbaa qaba. Hatta investimentii waan akka turizimii biyyi bishaan qabdu. Turizimii baay'eetti. Daawwannaa addunyaatu itti dhufa. Hin bareeddi nama harkifti. Fakkeenyaaf amma magaalaa Afrikaa keessaa Kiptaawun wanni addunyaarraa inni namaa miiliyoonotaan itti gala'uuf lafa qarqara galaana qabaachuu fi lafa uumamaan bareeddu ta'uudha. Itoophiyaan lafa uumamaan bareeddu ta'u wajjin hulaa galaanaa dhabuun balbala hedduu itti cufee galaanaa seenaanillee seeraanillee kun siyaasaa miti waan biyyoomaati. Waan akkuma bishaan Abbaay dheedha dubbataa ture jechuudha. Bishaan Abbaay mormuun barra bishaan Abbaay paartii miti barra. Bishaan Abbaay mootummaa yookiin paartii mootummaa wayii dhufee dubbattu osoo hin ta'in lubbuu biyya kanaati. Waan dargii laasa yaada'u. Dargiin biyya bakka 22 qorate bishaan Abbaay dhuuf. Dargiin mallasni eegale adeemsa kiree Dr. Abiyyi xumure. Kuni biyyoota waan dhalli walirraa fuudhaa as gahe dhimma paartiitiin waliin qabatu. Waan biyyoomaatti wal qabatu irratti namni kamuu biyya tana malee biyya biraan qabu. Biyya tana malee biyya biraan qabu. Biyyi tunnu malee nama biraan qabdu biyya teenya. Bara hunda kuulii ilma namaa taane addunyaa keessa facaanee kushiina namaa keessa ka dhaabbatu nuyi itti nama ka dhiqu nuyi. Qoshaashaa ilma namaa hunda haru addunyaa kana keessaa nuyi ka addunyaa guutuun rafte attee akka harreetti asii achi ergattu nuyi. Kan hunda wanti nu godhe maali? Biyya keenya keessaa waan barbaannu san dhabuudha. Waan barbaannu karaa hedduun dhabuu santu sababa kana keessa nu galchee hulaa galaanaa bishaan gubbaa teenyaan qabxii kana kaafne waan kana namni keenya gadi fageenyaan beekuu qabaaf qabxii kana kaafne rabbiin biyya keenya biyya guddatte dagaagde kallattii bilisummaatiinis haqa namoomaatiinis mirgi namaa eegamuutiinis kabajni namoomaa uumamaa jiraachuudhaanis kallattii hundaan biyya guddatte rabbiin nu haa taasisu jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekota keenya hedduu galatoomaa fadhaa. Hulaa galaanaa rabbi nu haa kennu sheekonni keenya du'aa itti nu godhu qabamu. Maaliif jennaan namni keenya hedduun gaafa waan kana kaaftu waan mootummaa farsu jirtutti fakkaata. Kun waan mootummaa farsuuti waliin qabatu. Jireenya hawaasa keenya irraa gad deebi'ee hawaasni keenya jiruu nagaa jiraachuun konkolaataa irra kashee fi hawaasni keenya hamiilaan deemu malee konkolaataa yaabbatee hin beekne konkolaataa yaabbachuun amma konkolaataan isin biyya kana keessa jireettan naannoo sidaamaa kana qofaan fuudha jechuudha. Akkasii bara. Yoo naannoo sidaamaa kana lafa yaa nuti konkolaataa nuti siddachuu qabeette naannoo taa lafa jechuudha. Parsantiin nyaatan makiinaa fe'aati uummata. Guddateetuma namni keenya bakka makiinaa manaa bitatee ittiin bashannanuutu hin geenye jechuudha. Makiinaa daleedee qarshii galchituuf teeraata bituuf san bita namni keenya baay'inaan jechuudha. Taayyoo bita gaazatti yaaddachuu hin danda'u. Hulaa galaanaa waan hin qabneef gaazniis qaaluma. Makiinaanis qaaluma. Uffanni qaaliidha. Kopheen qaaliidha. Ruuzni qaaliidha. Zeenni qaaliidha. Wanni hundi qaaliidha. Daabboollee qaalii jechuudha. Kana hundoonni fide maali hulaa galaanaa dhabuu keenya. Osoo hulaan galaanaa jiraatte akkuma isin amma jettan qaranni guddaan Jibuutii kafallu kun nuuf seeftee hafa jechuudha. Sigaltee qaranni Jibuutiif kafallu kun gaafa nuuf hafe qaranni irraan kafalamni waan ta'eef meeshaan san maal taati gad deebite gatiinsi. Qararaan qabdu waan taateef gatiinsi gad deebite. Kanaaf rabbiin hulaa galaanaa nuuf haa banu. Hulaan galaanaa nuuf haa banamtu jechuun hulaa galaanaa qabaachuu qabna jechuun abiyyi farsuu yookaan arrabsuu yookaan maal godhuu miti.
waan siyaasaa takka illee hojii ilaallatu waan biyyoomaati. Gara biraatiin abbaa gaafa hidhamu gammaduun waan biyyoomaati waan mootummaa jiru qofatoo miti. Mootummaan kamuu hanga rabbi jiraachisee jiraata ilma namaatiin ni deema. Gaafa deema waan san fudhatee deemuun. Gaafa jirutti immoo biyyaaf maaliin ashaaraa lafa kaayuu qaba jee yaadee waan takka biyyaaf argamsiisuun galatoomii qabdi malee arrabaan qabdu. Bagoonni kanaan nu godhamte jedhanii gammaduun ammoo nama san faarsu yookaan nama san gammachiisu waan san keessaa qabdu. Waan biyyoomaan nama gammachiisa. Biyyi teenya akka biyya namaatti waan biyyi namaa qabdu hunda nuu qabaachuun nuuf gammachuudha. Biyya teenya irratti mirga biyyi takka qabaachuu qabdu dhabnee jiraachuun waan lammiin takka biyya siirra argachuu qabdu harkachuu dhabnee jiraachuun akka namaa tokko waan nama dhagamu waan qalbiis nama cabsu. Waan san gaafa harkattee waan si gammachiisu. Biyya tana namni keenya hedduun hin fedhu. Yoo laalte hundi irrumaa yaa'uu fedha. Irrumaa yaa'uu fedha. Mana baasaa boraa dheeytemma gireeshina dachii rabbii nama fuudhuu diddeen namni walitti dhiibatee akka tatta'a. Biyya tanarraa yaa'uu waan fedhuuf maaliif akkasi? Waan biyya tanarraa waan fedhu dhabeef jecha hin fedhu biyya tana osoo dhabamtee fedha. Osoo gubattee fedha. Osoo diigamtee fedha. Namni biyya uumaa irraa hin qabne hin fedhu beeku. Gaafa ulaan galaana nuu banamte biyya tanarratti wanni hundi gad deebite jireenya irraan tan akkanatti samii bahee nama afaan wallaalchisee jibeessee ala yaasuun baarii yaasuun gad deebi'a namni baarii yaa'u irraa dhaabbateeti baara san gubbaa dalagata achi dhaqee si galte achumaa meeshaa gabbuutu san tartiiba gootee achirraa achi dabarsitee war dalagaa arsunu ulaan galaanaa banamuun nama meeqaan ta'e meeqaaf dalagaa hundi nama dila tokkoof dalagaa hundi kanaaf waan kana bal'isaa yaada waan kana gaafa dubbatu mootummaa faarsuun geessan jirtu mootummaa waan gaarii dalagaa galatoomuu qaba. Waan biyyaaf tolu, waan nuuf tolu, waan sabaa tolu, waan sabaa sablammii tolu gaafa nuu dalagan haa galatoomanii. Yaaduma kanaa yaaduun isaaniitu galata qabdi. Kana irratti deeggarra ulaa galaanaa qabaachuu qabna. Heeraanis seeraanis akkuma hunda seenaanis duris qabaachaa turre ganaas ni qabaanna. Ammas ni harkanna rabbiin nuu kanna. Abdiin teenya guddoon rabbii keenya eega rabbiiti. Warri biyya bulchaa jirus dubbachaa jiran waan warri samii dubbate warri lafaa dubbata jedhan inshaallah ni dhufti. Ni eeggannaa jechuu barbaadee ishee keenyatti dabarsa. Baarakallahu fiikum. Wanni namni tokko beekuu qabu wanni namni hunduu beekuu qabu biyyoo fi biyyuma ofiiti. Namni biyya takka malee biyya lama hin qabu. Biyya ofii jaalachuun immoo dhiirummaadha. Biyya ofii immoo jaalachuu ka ibsinuun akkuma amma fakkeenyaaf akka amantii islaamaatti namni tokko rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam jaalachuu qaba. Lubbuu ofiitii olitti jaalachuu qabaami. Rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam lubbuu ofiitii olitti jaalachuu jechuun rasuula waan isaan itti nu ajajan dalaguu akkanuma تصديقه فيما أخبر وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر akkana waan isaan itti nu ajajan yoo dalayne rasuula jaalanne jedhama ولكن afaan hin jaalanne jenne yoo waan isaan itti nu ajajan hin dalagin rasuula jaalanne hin jedhamu afaanin rasuula jaalata muhibbii rasuulaati jechuu miti ittibaa waan isaan jiran yoo hordofni jaalannee jirra akkuma san biyya ofii jaalachuu jechuun afaaniin osoo hin taane namni tokko waan lammii isaatiif ta'u ishaaraa takka lafa buusuun dirqama wallah mee nu hundi keenya Itiyoophiyaawiin akka amma ustaas Sheekh Ibsaan ibsan miliyoona tokkoo fi miliyoon takka tokko sadii la waliigalli lakkoofsi uummata Itoophiyaa miliyoon dhibba takkaaf soddomni kuni uummata obaasi. Waan ofii kiyya bi'irii dalaguuf yookaan kana advertise godhuuf miti. Maal caaltummaan dalagaatu bara. Namni yoo dubbatu ofii keessa baasee mee namni Itoophiyaadhaaf ani maal godheef lammii kiyya ka beela baasee jira ka daandii dhabeef daandii kiloomeetirii takka yookaan meetiruma 500 godheefii jira. Dhoqqee karaarratti uummata keenya wayita roobni roobu deemsisuu dhoogu kana karaarraa kaasee jira waan lammii kanaaf taane ofaa gaafannu gaafa san abbummaan biyyummaa keenya akkasitti ibsama. Okay? Bar waan feenu waan irraa harkatanii jecha hin feenu hin heeru matanaawu namni waan biyyan feeneef waan godhu barshee dubbatamee jira. Wanni ijoolleen teenya asiin baharaan deemtee Libiyaatti dhumtuuf maaliif? Kaasiin karaa Yaminii kanaan hin deemnettee achitti dhumtuuf bakka maraa mardoon galuuf kuni maaliif? Osoo biyyi teenya waan fedhan taateef wallaahi qabeenyaan biyyoota Awurooppaa biyyoota Ameerikaatti gadi hin jiru naachuraal riisorsiidhaan. Naachuraal riisorsiidhaan yookaan immoo qabeenya uumamaa kanaan biyyoota tokko iyyuu gadi hin jiru. Akkuma Afrikaatti. Afrikaan akka addunyaatti qabeenya uumamaatiin tokkoffaadha. Walaakin riisorsii kanatti fayyadamuun immoo tokkoffaa nageenya barbaachisaa rabbi nageenya nu haa kennu. Biyya teenya rabbi nagaa nu haa taasisu. Lammaffaa immoo barnootatti hajamaa knowledge waa namni marti haa bara. Lan kabajamoo
جرتو الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يعقلون بشان جرينيا خيستي حياني 5% ترباتمي أول بشان لفتي 5% جهاتمي أول بشان قامني نمات اللين أكسمتي الرقودان بشاني بننسي قدان دنيا تنقب باجر الرقودان حق عمان قدا حوت الأزرق خجانين بشان خيس جراتا مخني قدان دنيا تنقب باجراتو بشان خيس جراتا بننسي أخطر حيوان في العالم والنجان بشان خيس جراتا بيتي الدنيا را بشان هنك أمن بيا إبلا ما في وهي خيسة بيا لما قف تاك بيتين يتنا بيسان خيسة مركبني بشان جرانا ويراده بشان الدنيا تنقبتي نجني قدان الدنيا دا أمتا تقطع أما فكينا بركون لما في دمي أفوري قفتي دولار أمريكا تيرلينا لما توك أثر بممالتو بشان الرسول سيجرا جان حياني نجني قدان دنيا تنا دا واني بشا وان قويدو في وان جيتو تجاني الدفوراني كسر خاني بخداتا الدنيا دا ريفون بجيبه خيرنا كانوا مالين قباني دي مدلا أما بيتي تكا akkuma ollaati akkuma amma seerri biyya takkaa bar seera qabdiimi biti seera hojii jireenyaati jira seera naggadaa seera gartee maatiidhaa seera hawaasummaa akkasii jira addunyaan illee seera waloo qabdi seera waloo isaa wajji qaban keessaa biti takka mirga bishaan harkachuu qabdi amma gaafiin Itoophiyaan gaafachaa jirtu sun gaafii mirgaa tajaajilsan tanuti dhuunfatti gaafii mirgaa yennuusa gaafii san akka addunyaatitti wantoota biitii takka biyya ta'uudhaaf qabaachuu qabdu keessa shuuf biyya addunyaarra jirtu hundi bishaan qabdi biyya teenyaaf biyya takka malee gizee jenne bishaan hangam takka akka hayaataaf wasa biyyoonni nagganni isaanii cimu jechuudha biyya bishaan bareedaa qabu yooniif hooggansa bareedaa fi hawaasa bareedaa qabaate jechuudha so bishaan irra teenyeeti waa'een bishaanii nu dhufe bishaan gubbaadha jirra amma hanguma kanaawu ammaas biyyi teenya amma booda tana xiqqeeshu akkanatti liblibii eegalee malee bishaanuma qabu kanaawu silaa sirriitti itti fayyadamu cuunfanii itti fayyadamu waan jaan axxaaxmoo maxxaqam hanqina waan akkasiitu jira bishaan xixiqqaan amma akka bishaan Haramaayaa bishaan Addeellee Harargee keessa asiis bishaan Hawaasaa bishaanota akkanatti hedduutu jira bishaanota kana gubbaa bishaan biitti namaa artificial bishaan umtii ubar magaalaan takka lafa silaa bishaanii mijjooytu ilaalaniiti giddibii godhanii bishaan namni itti bashannanu akkanuma uuman fidanii keenya kana rabbi kanuma fidee gannan naqe bakka hundatti tolomatti olee mucaan keenya ta'u gaafa xiqqaadha finfinnee fi wanna jidduun deema hamzaan kiyya bishaan halalaan kee kana akkanuma laalee takka bishaan hangas takka wayii arkeenni gaafa biyyee naan jee bishaan kana eenyuusi ganna qe'ee naan jee bishaan hin beeknu nuti akka namee hanga ammaa mafchaan godhu jira iftitaaha waan jaani hawaasaadha jirra magaalaa hawaasaa magaalaa bareedduu turte gaafa isii keessatti amma bakki jirtuun Hayilee Rizoortii kana waggaa jaawwanidha yaadadhu maal beeta namni kun kallattuma qabiyyoo jabaate fiinxa baasamee namni amma boksiidhaan qabaata addunyaa tana guutuu ta'uu jira warri Maayikil Taayisan kun warra boksiidhaan biiliyeens maallaqa argate hubbaadhaan fiigee ka arkate barumsaan ka arkate naggadaan ka arkate so dandeettii ijoollee irratti xiyyeeffannee waan sila ijoolleen dandeessuun tabba baasuu irratti biyya teenya tana hanqinni kana jennee waa hedduudha hoggaanii fi as dhufan fiigicha yaadatan fiigicha namni fiigeetillee akkamiin kaa'uu danda'u fiigicha waan namaanii godhaa jechuudha fiigeetuma fiigichuma kanaaf ati gisee takka takka fiinee onna jennu waan agartaa harumaanii namni miila isaa gubbataa jira ati mucaa miilmarra nyaadhu jetteella miilma keetirra nyaadhu jettee fiigi waa ijoolleetu jaalallee biti yolloo nagarnaa takka taa'illee taariikha isaa hedduu laalla isaa kee maarree jettee gisee laaltee bakka fagoorraan kaane fiigeetuma fiigee maallaqa halaalatti jaluma fiigee qabee bakka hedduutti jechuudha akkasii bakka ammaan tana maaleen isaa sun isa bira dabree namoonni hiriyaan isaa wajji dhalate amma gabaadiyyaan itti dhalate san keessatti waliin dhalatan irra guddaan isaanii amma safaruma keessa jiran malee wannallee hin taane inni kun ammaan tana biyya bareechee bishaan hawaasaadhaa bareechee hoteellan gurguddaan biyya tanaa kasaa ta'ee biyya biraatillee dhaqee ijaarrachuu danda'e mee ani asirratti haa gabaabbadhu inshaallah waa'ee bishaanii irra deebi'eetiin dubbadhaan galatti hin dhaabbadhu obboleeyyan itti achi dabarsa inshaallah ما شاء الله
sheekha keenya sheekh Muhammad Amini Tosin bira jira akkasumatti ustaaza keenya bareeda rabbiin kannee bareeda isaan illee wal jirani sheemata mirreef waa'ee isaanii meemanii gaafa dura baasaa bura baafnaaf jennee baalee irraas finno ijoollee suuriyaa taasif badde jeniitti warri immigireeshinaa nuti hin jee warra dhugaati jechuun maashaallah rabbiin nama akkanaatis nu kan dachiiteenya keessa namni akkanaa jiraachuun nuuf bareedina waan ajaa'ibaati sheekh keenya sheemata miini asiin nu bira jira saahiboota keenya warra yeroo dheertuudhaaf waliin harkii wajjin har'a wala garre shufeera keenya shufeera diin maleeyoon fa'aa jira akkasumatti shaamiltu duuba saniin jira ustaazif saalleen kaameraa duubaan jira liibii waraabaa jiru tana isaaniitu qaqqaceelchaa jira maashaallah akkas asiin obboleessa kiyyaa manajaa ishee jira walumaanuu guyyaadha sagantaa ustaaza keenya ustaaz xaalibuu gubbaa ollee garana gaqqallannee sheekha keenya wajjin bakka kanatti argamna isaan nama nurra guddaati gaa isaan turan dubbannu maayikii isaanii kanneetiin boodara dhufa inshaallah egaa maashaallah tabaarakallah yeroo waa dubbatu namni waanuma yeroo san fakkaatu dubbachuu qaba akkuma obboleessi keenya munshid Anas waa'ee lagaa kana bishaan irra jiru waan ta'eef hawaasaarraa Ahmed Najjaash Ahmadu Najjaashiin kuni waa'ee bishaanii irra sirriitti nu dubbatee amma sirran deebi'a hin quufne hin geessine jedhan ani immoo wanni irraa dubbachuu barbaadu har'a wanni guyyaa kana fakkaatu waa'ee diyaafaa keessummaa kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu waan jedhu liqaahu al-ikhwaani sababu al-ghufraan jedha Umar bin Khattab jedha hadiithaa miti yara namni gariin bara rasuulina kana jedhan jedhee sanada kasin gaafanne jedha waan sahaabaa fi taabi'iin jedha laga Umartu jedhee obboleessi wal arguu wal ga'uun kuni gammachuun kuni sababa araarama maaliif fuula gaarii wal qunnamuun sadaqaan sun keessatti kanaaf inshaallah guyyaa har'aa kana waan guddaa isinii godhuuf osoo hin ta'in hagan isin bira taa'uun obboleeyyan keenya keessummaa namni wal jaalachuu qaba jalqaba tokkummaa mul'isa wanni kun isaan amma Harargee irraa dhufanii nuti immoo warra Shaashamanneeti warra Jimma irraa dhufe nu bira jira wanni akkanaa kuni diinii kennallee jabeessee tokkummaa kenna jabeessee warri baalee dhufellee ni jira as keessa finfinnee ka dhufee ni jira islaamummaan kan itti ajaju kanumaayyuu naannummaadhaan wal qooduun hin jiru lagaan wal qooduun hin jiru gandummaan hin jiru subhaanallah almuslimu akhul muslim man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyukrim dayfahu namni rabbii fi guyyaa qiyaamatti amane keessummaa ofii kana haa kabaju jechuuni maal mul'isa waan hunda amma dubbanne san waan natna waan ajooftuu sana agartee kan namni naannoodhaa fi gosaa fi lagaa fi wal qoodu san irraa bilisa ta'uu kana mul'isa kanaaf inshaallah ani ogguu isin argi baay'ee gammade duraan anasiin yeroo tokko waliin deeggarsallee deemnee jirra dalloon deemne baaleen ummata beelaasa waliin deeggarree turre obboleessa keenya Ahmad Najjaashiin immoo ani haa wal jaalannu malee miidiyuma irratti beekanii barqaamaraan wal agarre kanaaf yoo isin argu baay'ee gammadeen wallahi sababa isinii wal ga'uu kanaan araarama rabbii kajeela jedhee sa'aatiin kun amma halkanii akka biyya keenyaatti silaa sa'aan akkanaa kun wayituma namni shaayii salaatee ofirraa rafumi yeroo akkasiiti nu ammoo Shaashamanni irraa kaanee gara Hawaasaa dhufnee guyyaa carraan arganne haganuma waliin turra jennee as dhufne inshaallah wanni namni hundi asirraa barata jedhee ani yaadu wal jaalachuu tokkummaa wal beekuu walirraa barachuu aadaa wal jijjiiruu loqoda wal jijjiiruu luga mahaasufnu kanatti amma oromummaan kun bakka bakkaa kun hundi isaa haasofni isaa loqonni isaa garagara kana walirraa waan takka takka fa'amu waan yoo isin jettan isin saalfattan ka ani kolfutu jira ka yoo an dubbadde immoo ani saalfadhu ka isin kolfitantu jira kana nama walitti dhufitu akkasitti wal beeka kanaaf inshaallah guyyaarraa baay'ee gammachuutu natti dhagaame yoo danda'e haga lafti bariitti isin waliin ture gammachuu guddaan qabaa warri nu hordofaa jirtanillee inshaallah akka itti gammaddan abdii guddaa isinirraa qaba haasaa biroo hin qabu ani waan keessummaa fi gammachuu kiyyaa kana qofaan jira itti aansuudhaan obboleessi kiyya kabajamaa ulfaataa Anas Muhammad akkuma inni na kabajee hangafa jedhee gara kiyya dabarse ani immoo hagana istiqbaala jedhamti nama haasofni akkanaa tuni qeebaltii keessummaati umaallee waan nyaataaf dhugaatii isiniin godhu fi afaan qullaa isin haasofsiifna mee waan tokko tokko hawaasa keenyaaf akka dabarsuuf affeera. Hayyakumullah sheekota keenya galatooma maashaallah hedduu nu kabajan hedduu nu keessummeessitan nu guyyaa bakka sagantaa oollee gallee boqochuu jiru namni
bakka takka olee gaafa galee taa'u dadhabbii nama dhagahama. Achii fuutanii gad nu buuftanii bakka nuyi takkaan dhaqeen nu geessanii hawaasaa dhufnee haa deemnu malee keessa haa dabarru malee bakkoota biraa deemnee haa daawwannu malee dooniillee yaabbannee jirra. Halluuna jiraallee nyaannee jira. Xarafaan akkasii jiraame halkan nu taatee dhabne malee halluuna jiraallee jira. Waan guyyaa tokko nu saamee yaadateen jira. Halluuna jiraallee qabilchaatellee hedduu jira. Hawaasaan hedduu bareeddi magaalaa baay'ee hedduudha. As nu fiddanii bakka hawaasaa irraa nuti hin dhaqin nu geessanii nu daawwachiisuu keessaniif hedduu galatoomaa isiniin jenna. As durallee wajjin deemee dhugaadha. Ana ustaazaa mana keessan bullee akka ajaa'ibaan nu qaltanii nu keessummeessitanii akka namni keessummeessu nu gaggeessan. Arrallee akkasumatti bakka tana nu fiddanii daawwannaalee keessa jira. Nyaataa dhugaatii keessa jira. Waan silaamni keessummaadhaaf ta'u bakka guddoo tana nu fiddanii nu taa'aa jirtan galatoomaa isiniin jenna. Bishaan gubbaa jirra akkuma obboleessi Rayyaa Najjaashimee maashaa Allah bishaan hedduu dachii bareecha meeyira bareecha namallee bareecha lafaa fi nafallee hedduu bareecha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bishaanirraa waa hunda akka uume dubbatan ulleen bishaanirraa uumamne uffanni keenya kun bishaaniin miicama isaan salaanna isaan bareenna yoo inni hin jiraanne namni ni ajaa'iba dhugaa Rabbi dubbachuuf bakka bishaan hin jirretti hin baanu. Ta duraatii dheebuutu mataa gara si galcha. Talamadaati uffata kee qaama kee yoo dhiqachuu baatte akkasumatti miidhaa guddaa sirra gaha. Kana gaa bishaan biyya keessaati ka biyyarraa biyya wal garsiisu. Asiin duuba keenya namni gamaa mul'atu sana airpoortii hawaasaati. Asumarraa dooniin fuutee achi si geessiti faadha malee biyyarraa biyya nama ceesiftu bishaan biyyarraa biyya nama ceesullee Rabbi ulaanuuf haa banu jenna. Obboleessi Rayyaa Ustaaz Ibsaan na cinaa jira. Isaan dura taa'ee haasawallee xiqqoonatti walfaachaatumaan firra laalaa hangaraa dubbadde. Gara isaaniitti maayikii dabarsaa isaa wajjin turtii naa godhaachuu bahe. Ayyee sheekota ta'e. Obboleessi keenya Ahmed Najjaash waa'ee uumama leekii kana yookaan leeksii afaan Arabaa Ingiliffaatiin buheeraa jedhama afaan Arabaatiin. Afaan keenyan hara jedhamame haroodha. Haroon kuni akka itti uumamu wayita dubbatarreef na saamte akka hin jenne irra deemtanii dubbattanii waa yaadadhe ani barataa ji'oogiraafiiti. Ji'oogiraafii kanallee duraan barataa ture. Okay. Akka harri kun itti ijaaramu tokko artificial leekiin ka amma isaan jedhan sani kan namni ofiin hojjetu. Kan uumamaa kun immoo karaan inni uumamu keessaa tokko volkaanik irrapshin kan jedhamu jira. Volkaanoo lafti ofumaan gaccituudhaan haroon amma hawaasaa kun kan lafti ofumaan gadi citee bishaan jalaa ol bahe. Akkasitti akka beekan barbaadeeti. Namtolchee miti. Uumama kana keessaayyuu akkaataan inni itti uumamuun garii nama yoo naannoo san layni gurguddaan jiraate lafa kukkutee dhodhoosee achiin itti as bahee lafa kuta. Kun ammoo volkaanoodha. Dhooyitumaan lafa keessaa ol bahee akkasitti akka beektanii fi achumaan irraa dhooti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barri silaafuu nama nagarre salaama gaafatta. Nama nagarre salaamu alaikum. Akkam oltan nagaa oltanii ta'an uummata nagarre. Jarillee harfi qofa nu ergan qubeelee. Jarillee jiranii bara. Qubee nu erganii qubee. Waan ajaa'ibaa bara namni qabatamaa waliin agarre. Ka garuu namni kumaatamni miliyoonni istaadiyeemii tokko keessa taa'u tokkochi waliin argu garuu. Rabbiin akkas godhe. Ofi istaadiyeemii tokko keessa taa'a namni kumaatamni addunyaa tan hundarra. Isaan waliin argaa waliin argu nam tokko. Waan ajaa'ibaati waan tokko aadaa nutti tahee ajaa'ibuu irraa nu dabarse malee waan ajaa'ibanii beeke. Addunyaa kana keessa addunyaa kana keessa ani waan haga neetworkii konekshiniin ajaa'ibin jiru. Ana mana xayyaara konkolaataadhaami ani waan haga neetworkiin ajaa'ibin jiru. Neetworkiin konekshiniin addunyaa wali hidhu kun waggaa 300 dura nama tokko sagalee isaa Ameerikaa irraa Itoophiyaa dhageesse yoo jedhan fudhata. Hin fudhatu. Waggaa 300 irraa Ameerikaa irraa Itoophiyaa sagalee isaa dhagee. Mu'jizaata karaamaata keessa ture dur. Ulamaan wanni adda godhan mu'jizaa fi karaamaan mu'jizaan zamanni fedhallee dhufu waan akka isaa fiduu hin danda'u jedhan. Karaamaan immoo yeroo san qofa irratti gabaabbataadhaan hedduminaan. Fakkeenyaaf amma sagalee Umar sagalee Madiinarraa sagaleen isaa Faarisi dhagahamtee jirti. Gaafa yaa saariyaat aljabal yaa saariyaa aljabal jedhan sani Madiinarraa sagaleen isaa achi dhagahame lafa kiiloomeetirii 1000tti. Karaama. Har'a immoo sagalee nama tokko waraana itti ajajju asirraa Faarisitti Awurooppaatti waraana itti ajajju ajaa'iban ta'u. Kanaafuu ulamaani maal jedhan karaamaan
ويرو سنيق فكينا فما مريم ينفرد نبي زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا ويتبرس هنيجد هندا يا تغوسا كان بيرأرق نقافته